Suuraan kun suuraa hiriiraati jechuudha. Saffi jechuun maal jechuudha? Hiriira. Yeroo salaataa dhaabbatan, yeroo maatii dirra qabsoorra jiran hiriira muslimtoonni godhuu qabu as keessa dubbachuu deema jechuudha. Bismillahirrahmanirrahiim jenneeti qaraana. Sabbaha lillaahi rabbi qulqulleeyse. Maa fi samaawaati wa maa fil ardi wani samii torbanii fi dachii keeysa. وهو العزيز الحكيم. ربين انجفتا اوغيسا جي. يا أيها الذين آمنوا يا ورتكتم ربي رقوم ستن لما تقولون جتم معلومات جتن جي ما لا تفعلون وان في وجهتون تيني مال الرافان جتن جتشورا رقم أما إيه خيري تيسنيفو تنوجني تكا مال الرافان نمتني جي خانا جتشون أما إيه دعوة وان تيتي تنوجني أمتتي دعوة قولين جتشو هندي ملاما sunimmaa itti hojjechuun ifiifuu assaayimantii biraati. Daawaa godhuunis assaayimantii biraati jechuudha. Garuu immoo nama daawaa godhurraa waan daawaa godhu san itti hojjechuu dhabuun isaa sheemiidha. Kuni qaanyiidha beekamaadha. Hin tolu namarraa. Kunimmaa akka namni waan ifi ittiin hojjenne namatti hin himne jechuuf hin deemnu. Eeyyuwa. Lima taquuluuna jechuun maal irraa himtan? Maalaa tafaaluunaan toltuu ifiifuu hojjechuu hin teenye. Maal irraa jettan jee bakka yottuma hojjattee garagaltee namatti himte irra bareedde jechuudha. Laa tanhaa an khuluqii wa ta'tiya mithlahu aarun alayka idhaa fa'alta aziimu. Laa tanhaa jechuun naman dhoorkin an khuluqin haala takkarraa naman dhoorkin wa ta'tiya mithlahu teetii hojjechaa. Amma laa fakkeenya namni tokko wooma ifii hojjetu takka hin hojjetin hajii hoggaa uummatarraa dhoorke maal fakkaatti bakka namni nurraan fudhatu. Aarun alayka jechuun sirratti qaanyiidha. Idhaa fa'alta jechuun waan sana hoggaa hojjete waan irraa nama dhorkisu san aziimun jechuun qaanyii guddaadha jechuudha. Dubbiseetti hangasu assaayimenteeti. Kabura jechuun guddate. Maqtan jechuun jihaa jibbannaatiin guddate. Bughdan jechuu bakka jibbannatti wanni kun guddate indallahi rabbi biratti. An taquuluu isin jechuun maa laa tafaaluuna waan ifi hojjechuun teenye namaan hojjedhu jechuun baay'ee bakka kuni rabbi biratti jibbamaadha jiran tolu. Inna allaha yuhibbu rabbiin jaalata alladhiina yuqaatiluuna jechuun warra lolan jaalata fi sabiilii karaa isaa keessatti warra qabsaawan jaalata yaa saffan jechuun hiriira galanii ila hiriira galanii warra qabsaawan san jaalata ka'annahum bunyaanun marsuus je akka jaarmaya maxxanfameetti jechuudha. Marsuus jechuun jaarmaya wal qabsiifame akka jaarmaya dagalfameetti jechuudha. Dagalee jechuun muka dhadhaabdee tan eegana fiddee waliin qabsiisu sana kasilaa keessaachi je'ellee cabsitee keessatti deebisa laamma. Saniifuu tokkolleen ka duuda dhiibu hin jiru, ka garaa dhiibuus keessa hin jiru. Uummanni kun hundinuu akkuma jiranitti saffiin isaanii takka jechuudha. Waliin tuffatan, wal dura achiin dabran, wal boodan aanan sirrumatti qax godhanii saffii isaanii diriirsanii dhaaban jechuudha. Ka'annahum jechuun isaan ka fakkaatan bunyaanun marsuus jechuun jaarmaya maxxanfamee jaarame kabanaan jidduun jirre jechuudha. Jaarmaya dagalfame ka fakkaatan jara san rabbiin jaalata. Wa idh qaala Muusaa jechuun gaafa Muusaan jeesammee himi ati yaa ergama wadkur jechuudha. Liqawmi uummata isaatiin yaa qawmi jechuun yaa uummata kiyya lima tuuduunanii jechuun maa na arrabsitan sa'isin maaliif akkana na rakkiftan waan baay'ee jaaniin amma laa dhuguma rabbii kee fidii nu barsiisifaa jaaniin. Akkasuma maasiis nabiyyallaahi Muusaa matuma isaatu ni arrabsan. Dhukkubaa itti jira wanni ogaa qaama dhiqatu kophuu deemuuf inni kun bakka dhukkuba saalaati qaba tanaaf kophuu deemaa jedhanii waan akkana akkanaa tanaan arrabsuu turan jedhan. Waqad ta'lamuuna jechuun dhugumatti ni beektanii anni rasuulullahi ilaykum ani gara keessanitti ergamaa rabbii ta'uu kiyya ni beektanii. Falammaa zaaquu hoggaa isaan jallatan didanii azaaqa Allahu quluubahum rabbiinis qalbii isaanii san akkasuma jallise bakka isaaniitu jalqaba jallina filate achi booda rabbiinis jallina san achumarratti dhiise maal hin goone jechuu isaan kanan qaceelchineedha inni nuun himaa barra. Wallaahu rabbiin laa yahdii hin qaceelchu alqawmal faasiqiin ummata ajaja isaa fudhachuu dide san rabbiin hin qaceelchu bakka. Saniifuu filannaa kenneef jechuu bakka rabbiin hamtuu fi toltuu dabaasee fi isaan kun garagalanii toltuu hamtuu filannaan achumarratti isaan dhiisee isaaniif rahmatan goone gamana deebisuudhaan. Mee kamitti kana jennaa waan kana azaliif dabarsee jennee immoo tana jala fiiguu hin qabnu. Ta'azzaltanii isumaatu nutti hime, tanaa isaan nutti hime. Suni azal jechuun beekumsa duraan akka inni ta'uu taa'u kana beeke. Dhuguma kana amma rabbiitutti fedhee jenna malee rabbiin akkamitti kana godhaa jennee immoo tana rabbitti zanni teenya hammaachuu hin qabnu jechuudha. Baga godhe faa siin jaa inni yoo fedhe mee namnummaan na gaafatu waas bahu siin jaa ammaasiisi. Sumaanuu lola atummaanuu daangaarraa bahuun oolchu sababaa tanaanii gara biraa deemuun hin barbaachisu maal jedhan. Eeywa. Ilmaan ajjeesuu hoggaa jenne oolaada wanni jaamu kuni eega garaa gabbae oolaada jaamu malee ka garaatiin namni oolaada jiru hin jiruu jedhan. Yoo jennellee alkallattiidha malee waamicha sirriitii miti jedhan. Kun immoo ulfa garaan baanu nuti asitti dhuga sunis akkasuma dhoorkamaadha. Sun akkuma jiru ta'ee garuu kun ammoo ilmuma gurguddoo dachii buute baanna jechuudha. Sani malee ulfaa wajji wal qabsiisuu hin qabnu. San ammoo adillaa biraarraa beeyna. Ma hagaraatiin janiina jaa malee oolaadan jaamu inuma. Ni didaa kana sanittichi ooftee fassaruu hin qabdu. Dhuguma hagaraa jiru kasilaamma nama ta'ee boca namaa godhate maasiisi baasuunis wooma kana tana jalallee galuu baattu adillaa biraa akka dhorkitu jiran maasiisi. وإذ قال عيسى ابن مريم يجون قاف عيسى علم مريم جي موسى دبتي عيسى تيانسي يا بني إسرائيل يجون يا إلما يعقوب إني رسول الله إليكم أنقر خيسني ترجما ربيتي مصدقا جيشون دقوم سالنتين لما بين يدي يجون وان نندر بوفمه من التوراة يجون توراة الراقتين والنسوني ومبشرا قمتشي سالنتين برسول إرجمادا يأتي خلف من بعد إيغخيا اسمه مكان ساوني بيتنين أحمد يجون أحمد جامع يجورا كون أحمد يجون مغافمه إنجيل كيس جيرا يجوا كما كان محمد إذا كان كنا تفاجئ إلى لما سنينين سنغم تشيسا جيتيمه فلما جاءهم مغم إساني تفو أحمدين سن جيچو نبي محمد مبانيتي أحمد يجون سلاما جيچو أكام فارفتا يجورا إذا أكان ربي سافارسو يجورا أحمدو فعلي سنودون تين ربي فارسا يجودون تين فارفتا دا ونقون صفة يجو ما مقال ليسو بكر راس دفك أبادا فلما جاءهم وقاين نسان دفو أحمدين سن بالبينات يجون ملتو دريتي سن وقات دفو معجزة أدى أدات وقات دفو قالوا نجان هذا يجون النقون سحر مبين يجون فلا دريتا ونن دفين كن جنما ومن أظلم نمن لبو في ميدن منجر ممن افترى على الله الكذب نما خجب رب رتي أمتر وهو يدعى يجون أدو ياممو إلى الإسلام يجون غير الناس أدو ياممو دبي مچيره خجب رب رتي أمته يجلام دوغما كون ما خجب أمه جرابر قرآن أنني دفنان قرآن نكون سير مبين جان فلا زائرات كوني فلا ملي جچدوغاتي متي جان معجزالي أدى أداتا ندفينيس جيني بقى كيسا من رابو إيفي كونيس بقى سيري وليغلاتي الدنيا قوتوتي سيري قد إيكنا نقول ما يقامي تيجاني خجب سيزن كوني مال قدو دري خجب أمتشودا والله ربي لا يدين كجلجو القوم الظالمين أمة لبو ثاني ميدان جيشو خجب أمودان يريدون جركنا جوخون نفدان ليطفئوا يجون أمسو فدان نور الله يجون إبسا ربي سمير رابوسه قرآن خنا إسلمنا تنبليسو بربادن بأفواههم جيشون أفانو مسانيتين إيه سحر مبين جيشون كنبر مال قدو لما قرآن خنا وقا مقاطو ريسان سيري وقا جانين قبراو لي تيكي ديمين أمنو كثاني تيكيو دا يريدون نفدني ليطفئوا دامسو أي نور الله يجون إفا ربي بأفواههم جيشون أفانو مسانيتين دامسو بربادن والله تنا ربي نمو متم نوره جيشون إفا ساسا نبوتا بكان غيا ولو كري الكافرون odoo kafirtoonni jibbuu jenne jechuudha. Odoo jibbellee jetteen fassareen ammoo dogoggora suni. Odoo jibbellee kaafirri yeruma fedhu hin qabu inuma. Odootuma isaan jibbanuu odoo jibbanti sifa isaanii taatee jirtu jechuudha. Walladhii arsala rasuulahu rabbiin isa ergamaa isaa erge bilhudaa qaceelloodhaan ka erge wadiini laqqi jechuun amantii dhugaatiin ka erge liyudhiirahu jechuun akka isa kana ol baasuuf akka isa kana mul'isuuf aladdiini kullihi amantii hundarra akka ol baasuufiya waloo kareel mushrikuun odootuma horii rabbitti waa qixxeessu kun jibbuutu jechuudha. Dhuguma oduma mushrikni jibbuu amantiin isliminnaa amantii hundaa ol akka taatuufi rabbiin nabi Muhammad ergee akkasuma ol taate kunooyi makka keessatti bakka qabatte Madiinaa keessattis bakka qabatte injifannaa guddoo argamsiifte akkasuma maatiis addunyuma guutuu irrattuu amantii dhugaa ta'uun isiidha mul'atee jira. Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warra tokkichummaa rabbii dhugoomsitan hal adullukum mee isin qaceelchuu jeemma rabbiin alaa tijaaratin daldala tunjiikum jechuun naga isin baaftu min azaabin aliim adabalaa leeysaa sanirraa ta naga isin baaftu mee daldala akkasii isin himu tu'minuuna billaahi rabbitti ni amantan suni kana laalamma hiya daldalli sun je asuman nu ibse tu'minuuna billaahi jechuun rabbitti ni amantan warasuulii ergamaa isaattis ni amantan وتجاهدون أن نقبصوتن في سبيل الله karaa rabbiitiif jecha ni qabsooftan بأموالكم qabeenya keeysanii fi وأنفسكم lubbuu teeysaniinis qabsaa'uudha wanni suni ذلكم jechuun kanaatiitu imala rabbitti amantanii ergamaa isaatti amantanii karaa rabbiitiif qabeenya keeysanii fi lubbuu teeysaniin qabsaa'uutu خير لكم isiniif irra caala إن كنتم تعلمون yoo beeytan waan irra isinii caalu yoo beeytan kana daldalli guddaan daldala addunyaatii miti daldala waa'ee akhiraa kanaatiitu irra isinii caala jee rabbiini. Naam. Inna diina inda Allahi al-Islaam jaa bakka biraatti diinummaanuu isliminnaa malee hin jiru jaa akkamii jee mala. Inna diina jechummaanuu bar diiniin dhuga'aa jennee fasara laa hoggusumaa'u. Lakum diinukum waliya diin jee isiniif ta'a diinukum jechuun diin keeysan jee. Jarrinis diinni qaba jechuun jechi diin ji'u jallinaa fi qaceelloo irratti ni dubbatama jechuudha. Saniifuu lakum jechuun isiniif diinukum shirkiin teeysan walii anaaf immoo diini isliminnaan tiyya anaaf jenna jechuudha. Saniif inna diina jechuun wanni galata bareedaatti hirkatan jechuudha. Amantiin galata rabbi biraatti hirkatan al-islaamu islaminnaadha rabbi biratti. Akkas jennee fasara baga gaafatti gaafii bareedaadha. يغفر لكم kana hojjannaan jeemmaasiisi rabbiin isiniif araarama ذنوبكم balleeysaa teeysan isiniif araarama dilii teeysan ويدخلكم jechuun isin naqa جنات ooyiruulee تجري yaatu من تحتها jalasiidha الأنهار laggeen jannataa sun tan yaatu sayya ومساكن طيبة manneen babbareedduu isin naqa jechuudha. مساكن jechuun manneen jannata keeysa jirtu nuu himu jira gaa jannaatiin ooyiruulee jenne wallaa ومساكن jechuun akkasuma maasiisi ومساكن طيبة bootaa teessumaa babbareedduu isin naqa في جنات عدن jelaa inni nu deebi'e ooyiruulee qubsumaa san keessatti eeywa bakka san keessatti mana babbareedaa san isin naqa je ذلك الفوز العظيم ooyiruu san harkachuun mana babbareedaa san harkachuun milkii guddaadha. وأخرى jechuun ammaasis mee ta biraa irratti isin qaceelchuu jechuudha. أخرى tana eessarratti haxafu jirame eenyu wajji wal qabsiisu jirra yoo jenne يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تجارة sanirra geessine jechuudha. وأخرى jechuun ta biraa irratti mee isin qaceelchuun maasiisi تحبونها tan isin isii jaalattayya. Ilaalama ta biraa irratti isin qaceelchuu تحبونها tan isin isii jaalattan yookiin yoo isuma tanaa'u وأخرى tana fuunee eessa geessuu dandeenya ولكم jennee lakumii qaddaruu dandeenyaa jedhan ولكم isinii taadha jannata keessatti أخرى jechuun wanni biraa تحبونها tan isin isii jaalatan jannata maa geessinanii addunyaa irratti maan jenne eegasiifu mee isin sun tami jennaan نصر من الله dirmachuu rabbi irraa taa'e dirmachuun bakka jirtu eeysa addunyaa irra jirti addunyaa goonuummaa وفتح قريب jechuun injifannoo dhihoodhan maasiisi dhihootti injifannaa isinii dhuftu takka jechuudha. Ee makka faa cabsisanii biyya makkaa san faa qabachuu yeroo tanamma dura makka hin cabsamne yeroo suuraan tun buutu وبشر المؤمنين warra nutti amanee yaa ergamaa kiyya waan akkanaatiin gammachiisi jee rabbiin. يا أيها الذين آمنوا yaa warra tokkichummaa rabbii dhugoomsitan كونوا أنصار الله deeggartoota rabbii taamee jee. أنصار jechuun tumsoota warra diin rabbiitii tumsu san ta'a jechuudha. Deeggartoota amantii rabbii ta'a. كما قال akka jetti عيسى ابن مريم Ciisaan ilma Maryamuu للحواريين jechuun jara jaalalloo saasaniin. حواري jechuun nama jaalala qulqulluu sii qabu jechuu jedhan. Akkammaa warra ergamaa wajjin jiraateen sahabota jennu san ka Ciisaa wajjin jiraate immoo حواريون jedhama. للحواريين warra jaalalloo isaa saniin من أنصاري jechuun eenyumaatiitu meetumsa kiyya إلى الله jechuun gara rabbii yaamuu keeysatti mee gara diin rabbii yaamuu keeysatti eenyu na deeggara jee gaafate. من أنصاري mee eenyuutu itti deeggaraa kiyya إلى الله jechuun gara tokkummaa rabbii yaamuu keeysatti قال الحواريون Hammi jaalalloo isaa sun ni jedhan naannoo ansaarullah jechuun nuutu deeggartoota rabbiiti nuutu diin rabbii irratti si deeggaraatti fufi jaaniini. Fa'aamanat jechuun sababaa sanitti ni amante. Xaa'ifatun jechuun gareen takka min banii Israa'iila ilmaan Yaaquubirraa gareen takka ni amante. Wakafara xaa'ifatun jechuun gareen biraa immoo ni kafarteedha bakka. Ila amma cinaan kun deeggartoota amantii ta'e deeggartoota nabiyyallaa Iisaa ta'e cinaan kun ammoo aduwwiitti ta'e nabiyyallaa Iisatti faayyadina alladhiina aamanu nuti warra amanan san ni jabeessine alaa aduwwiim jechuun diina isaanii irratti ni jabeessine faasbahuu ni ta'an jarri sun zaahiriin jechuun injifatoo ta'an aduwwii isaanii irratti jenna dhugumaa injifannaa guddoo hirkatanii isinis yoo diin rabbiitii tumsitan rabbiin isinumaaf tumsa isin cinaa dhaabbata in tansurullaha yansurkum je rabbiin duraanu yoo isinummaan diin rabbiitii tumsitan rabbiin isiniif tumsa suuratul jumu'aati.